lafaa kana keessattan muhimmatan jireenya sharxiixxaa jiraataan. Haa biyya lafaa kana keessattan jireenya sharxiixxaa jiraachuu fuudhuun hawe. Nabichaatu immoo fuudhame jira. Nabichaatu fuudha oduu hin taane. Qeerroon Oromoo dargaggoonni Oromoo fuudhuu qabu. Fuutaniinaan immoo dhasha. Dhasha dhimma itti fuutanii taanaan dhasha. Yoo baay'attee ani fuudha. Kanaaf fuutanii dhasha. Haa baay'atan. Anaan dabalatee jechuudha. Amma gaadhuu maal nuun fuudhee immoo durba eessaan argadhamanii. Durbi soo hin jirtu eessaan durba eeggata. Kan barbaaduudha garuu. Lakkuu humna tokko cina cufaatti waan ta'eef. Maalli ishee nama akka fuulduraa fakkii kan itti ilaallatuuf. Lakkuu amma irraa kan amma duraa miidhagina. Maal bareedina ishee keessa dabarsee addunyaa biraa ilaalaa. Kun bareedina ishee. Maal ati jaanan argitu? Maaliki kana jettu sammuu kana jettu oborsan akka lafannoo. Akka miti hin hojjeta kan nuyoota. Jaalala keetu addunyaa kana natti argisiisa. Jaalala keetu sammuu koo deemee jiruuti yookiis obbolaalee yaanan jiruuti malee akka ta'e malee. Addunyaa dabarsee addunyaa laalaa jaalala kee kanaan qabame. Addunyaa maal argita sammuun kan hin hojjetu iji kee hin hojjetu. Iji koo hin arga garuu. Si keessa dabarsee waan hin addunyaa biraa laalaa jiru sunani waan isin arginu fakkaatu hin arginu. Bareedinuma kee kanatti addunyaa kana natti argisiise waan ta'eef kanaaf akkati jaalala kee kana natti argisiise waan ta'eef. Maal garaate qabeenya qabdi amma fakka saasoo. Aree qabeenyi koo guutee. Abeenyi barbaadu. Iji qabeenya keemee toorannatti. Abeenyi koo guuteera. Akka bisitti muyyuu hin qabu baay'ate waan ta'eef. Konkolaataa kudhan hin qabu. Konkolaataa manaa jechuudha. Hojjeta harkaa kudhan hin qabu. Kan na nyaachisu nama 32. Kanuma na nyaachisu nama 32 kan. Qabeenya amma kana qabde moo? Qabeenyi koo guute isa yookaan sitti muudhii isa baay'eetu jira. Gaardii immoo laman qaba. Eegdii yookiin gaardii seedhan sana beektaniiti. Isa immoo laman qaba. Baay'een gammadaara baay'ee natti tole. Gammachuu keessa. Hawwiin koo galma naa gahe. Gammachuu keessa taatee na dhagahu dadhabde jiru. Yoo kanaan na dhagahe. Yoo rakkoon tokko jiru. Kan na dhaggeeffatu dafee na dhimmatu. Nama laman qaba. Kan waan gaariiti waan jedhee adda naa baasu immoo isas nama laman qaba. Guutii bakka qabeenya jechuudha. Kana jiree waan ansi itti muka. Maal bichaan dhalli bitta qabeenya kana hundumaa qabaate balallee bichaan dhala. Kanaafuu bakka qabeenya kee ilaalee waan hundaa sitti heerumaa garuu maqaan keenyudha. Maqaa kooti. Bilbee koo qabattee maqaa koo fudhatta. Tola natti bilbila kee. Duwwaa sagal. Duwwaa sagal. Soddomi shan. Tola maqaan kee. Sharxiixxaan jedhama. Sharxiixxaa eenyu? Sharxiixxaa futtaasaa kaasaa deemaa itti fufaan jedhama. Maqaa akaakayyuu kooti jiran sitti. Tole haa ta'u. Olii dawwallaa wal argina. Eeraa koo maal akkam bareeddi yaa bareedina isheeti. Bareedinni ishee koo addunyaa kana fuudhee nama argisiisa. Amma ka'een galee bilbilaaf. Heeloo bareeddu. Heeloo. Akkam nagaadhaa bareeddu koo. Nagaadhaa biyyaa keetii. Nagaa eessa hirtatee. Mana bukkee hirtaa. Akkam inni dhuftu. Qaama daandirra jiraa dhufaan jira. Kottu gaa bareeddu koo. Tole bareeddu koo. Amma nyaataa qoy. Kiidenan diide. Amma gaa dhufuun dandeessa. Kunooti. Kunoo. Anarginee. Siidha moo kun. Anumaadha.
Malah terima mal fakat. Mal mal yang fakat dari nama maka. Mal yang fakat dah. Harga tahu food. Malah food dah. Kau yang merah macam Oh. Malah di kabinnya mama kena undang kau baru jatuh main aku malu fakat cuci tahu fakat ni ada mo. Arey malah kasih jadi. Akan menjadi arey. Kasih jadi. Malah. Malikum mal. Tish. Garu ada kam sabda. Kabinnya kau bete tuai. De. Yusuf pun melihat sani mio. Sobani itu ni anggur. Ani garu sin somno. Nasomno. Sin somno nama mantap. Abenya ko situ mu? Konkolata ku dani nan singere. Kuno. Ko mi minda ko ti kun nan safa yat. Argite. Wajeta arka ku dani nan singere. Arki ko kun nan safa yat ku dusa. Kanne ya tusu namaso de mila nan singere. Ila kuno el kanko. Argite. Gardin nan singere yokin egg dun nan singere. Egg du ko nan singere kuno la. Ije kana yo kabata male. Nan ni war gun dando. Gunro ko la man safa yat. Ila dun dandes. Kana fo ti fayare chu. Fayya kote kuno. Badan fayyada.